السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هريوتن كيا دعوتوتا كيا فروتنا جالتن مرتي كيسانو نجيني كيسانا فابايتو جوا مبارك كيسو مروتي وردوتو تامن تابرو اللي حكم ناجرتو نجا قبدو هرا يكونا دبري جرا يا نبيتو روبايان ساقلين هناسو video duma gara-garaan gadhiisa malee su'aadhaan moo sagaleedhaan haasawuun barbaade na video kana isinitti tole hanga dhumaa dhaggeeffadhaa share do it repost na godhaa copy link na godhaa accounting kiyyallee warning qaba copy link na godhaa profile accounting kiyya gattuqtanii copy link na gootu wanta xiqqoo way isini haasawuu barbaade na yeroo tokko yeroo isin kophaa keessan teessanu wantooti garagaraa isinit dhagahama injira mitiiree bakka yeroo baay'ee gammachuun qabu waggooti dheeraadhaaf keessi kiyya kun gammachuun qabu kolfeen taphadha ilmaanummaan kiyya kun gadda kiyya hin argin jedheetan kolfee taphadha. Alhamdulillahi rabbil alamin rabbiin fayyaa guutuu naa kennuun isaatu waan hunda caala yeroo baay'ee yeroo gaddu isin maan naan jettu siifuu fayyaa qabdaa rabbiin asiin si ga'ee ijoollee kan kee asiin si ga'ee galatamaa wallaaltaa naan jettu alhamdulillahi rabbil alamin an galatamu wallaalu namni nama ta'e galata wallaalu hin jiru garuu haa ta'u malee madaan qubaa abbaa gubaa jedhan haala ati keessa jirtu namni sin beeku namni uffannaa kee ilaala adeemsa kee ilaala uuma social media irratti ta'uu ilaala malee jireenya kan kee kan dhuunfaa gwaadaa kan kee namni si beeku hin jiru sinii galee so ilmaan kana yeroo an akkanatti itti uffisee akkanatti itti bareechee bashannansiisu miidhaa baay'eedha beeka miidhaa baay'eedhaan kanneen as gahee uma xiqqii isinitti hin fakkaatin ijoollee akkanatti ijoollee afur kophaa ofii olii gadi oofanii masuulinnati ilmaanii fudhatanii baay'ee ulfaataa beeka wallaahi yeroo ana live irra na argitan akkasuma immoo yeroo ijoollee wajjin na argitan wanti hundinuu waan qallaalii way isiniif fakkaata ba'aa baay'eedha gaafa maali kana mannaa jettee of dhuufaa bakka ofin darbafaa kana manna ijoollee kana ammoo eenyuttan kenna maaliidha jiruun kiyya kun gaafa ati jettu jira an guyyaa keessa baay'ee sadii afur boonisu bakka keessummaan kun tasgabbii dhuma dhabee na jeeqama bakka keessi kan koomadaadha sinii galee an garuu kana san jedhee isinitti mudaallee hedduu takka natti ulfaata akkasuma ammoo yeroo nan waan garagaraa sa'u namni waan bakka yeroo hunda dheebuu maallaqaa qabu wayitti fakkaata sinii galee namni maallaqa qofan na hubatu obboleettii dheebotaa obboleessa dheebotaa hiriyaa gaarii dheebotaa faamilii dheebotaa nama si cinaa taa'ee abshir sii jira maaltu si rakkisaa nuti sii jirraa ilmaan keetiif illee nuti jirraa sinii galee nama siin jedhu si barbaachisa garuu yeroo baay'ee gaafaate asirra baatee dubbattu namni bakka maalummaa kee gasi buusee echi rakkattuun kun dhufte echi na rakkoon qabu sadarkaa rabbiin ol kaase ilmi namaa gabbuusuu hin danda'u bakka ilaalchuma namootiin tokko si ilaalanu ilaalchuma namootiin tokko ijoollee kootii ilaalanu yoon qabu baay'ee tokko bakka irraa akka malee natti dhaga'ame namni takka na bira hin jiru ijoolleen kiyyallee kilaasii raftee jirti hiriyaan kiyyallee akkasuma na bakka baay'ee keessi kan koo cinqii qabaa ni beektu wanti hundinuu bakka masuulinnatiin waan hundaayyuu anarraadha bakka sammuu kan koo samuuna baay'ee na rabbashamee na cinqamee jira wanta tokko yaadu waan achirra kaa'iniin dagadhaa bakka ijoollee kiyyattiin aaraa ijoollee kiyyattiin fadhaa akka duraanii ijoollee kiyyaatti waliin walii galuu hin danda'u ijoolleen maal taate maamaan jetti sinii galee anillee jaaladheetii miti bakka samuuna miira addaa wayitu natti dhaga'ama wallaahi na onneen illee na dadhaba afuura baafachuu hin danda'u akka duraanii
Waallee ammeega nyaachuu dhiisee guyyaa 3-4 akkasii oolee bulee ka'ee xiqqoo isii bakka gaafa hafuura na kuteen iyyuu dhuma xiqqoo wayii jiraachuudhaaf nyaadhannaa walumaa galattu ilmaan kiyyaa wajjinuu walii galuu hin danda'u. Akka miidiyaa irratti na argitanuu akka namni waan aan jennetti sobee liqimsa malee bakka hin jiraa mitiire. Sammuun kan koo kun waan isiin na yaaddu hin beeku. Koobummaan baay'ee natti dhaga'ame. Namni ayizoosh siifuu sii jira nuti sii jira naan jedhu hin jiru. Obboleettii tiyya namni naan jedhu hin jiru. Ijoollee kiyya namni ofitti qabee ofitti haammatee ijoolleen tun teenya namni naan jedhu hin jiru. Isinuma warra miidiyaa malee isinii galee osoo asirratti ka'ee kufee maaluuyyuu ta'e namni dhufee na laalu hin jiru. Abbaan maaluuyyuu ta'u badaa akkamiillee ta'e yoo bira jiraate hedduu namatti tola ture. Garuu yaa caaraan ijoollee kiyyaa baay'ee tokko garaa na nyaata. Bichaanii alhamdulillahi rabbil aalamiin walumaa galattu kun hundinuu waan rabbiin fideedha. Hundumti keessanuu du'aa naa godhaa. Bakka sammuun kiyya kun seeraan yaaduutti hin jiru. Gabbahee moobaayila fa'a alatti dagadhee dhufaa. Waraqaa kiyya alatti dagadhee dhufaa. Waan ijoollee dhaabituu ba'e waan biraan fidee dhufaa. Isaanillee akka duraanii sanatti ijoollee kollaa akka duraanillee tankabaan jiru. Bakka itti na aarsa ijoollee kanatti na aarsa. Bakka yeroo qaama kiyya yeroo garaa kiyyaan nuura kiyya laalu yeroo bakka hin jiraa mitiire. Kan san jedhee isinitti himuu hin danda'u. Maybe namni na caala waan hundayyuu beeytanoo jiraattan bakka sammuun kiyya kun tasgabbii dhabdee hirriba dhabdee bishaanillee nugu wama takka bakka appitaayitiin kiyyeenuma na cufame waan an godhu na beetan isiniin mari'ataara. Nama keessaan bilbileetti mari'adhuun qabu waan ta'eef an isinitti mari'ataara. Bakka qalbiin kan koo na cinqamtee onneen kiyyallee afuura akka duraanii san afuura baafachuu hin danda'u. Sammuun kiyya kunillee seeraan naa yaadu gonkumaanu ijoollee makiyyaan walii galuu dadhabe. Bakka wantunti mataa kiyya irra ta'e bakka nama ayizoosh naan jedhu hin dhabe. Haasaa isinii baay'isee narrallee ilaalina. Haasaa kiyya keessatti wantooti nan dogongore yoo jiraate hiifama naa godhaa. Walumaa galatti wanti nan viidiyoo kana waraabe harri jumaata. Hundumti keessanuu akka amantaa keessaniitiin maqaa rabbiitiin isin qabe du'aa naa godha. Anaallee ilmoo kiyyaallee hundumti keessanuu du'aa naa godha. Isin jaaladha. An isin malee homaa hin qabu rabbii gaditti. Sa'aatii kana namni yoo gaddaaf gammachuu kiyya naa waliin qoodamu isinidha. Oolmaa guddaa na biraa qabdu. Kiyya laalina yoo isinitti dogongorellee dhiifama naa godhaa. Hundumti keessanuu du'aa naa godhaa isiniin jedha. Kophaa kiyya jira wallaahi kilaasii keessa namni takka na bira hin jiru. Mucattiin hiriyaatii na yaamtee dadhabdee waan irra keseetee deemte saaloonii ta'aa jirti. Isinillee na waliin cinqamtee jirti. Akka isin du'aa naa gootanuufan xiqqoo isin waan na cinquu. Siifoo koo haadha shanii koo dubartii jabduu dubartii hunda dandeessu. Waaqayyoon si walii haa ta'u. Waa hundumaa waan ati yaadde waaqayyo si haa guutu. Dubartii fakkeenya hundanuu taatuudhaati. Dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko garaa na nyaatti. Dhugaa yoo ijoolleen koomentii jalatti ishee arrabsu hedduu garaa na nyaatti. Maal akka ta'e hin beeku obboleettiin keenya kun jechuudha. Dhugaa waaqayyo umrii keessiif haa dheeressu. Ijoollee keessaa si haa jiraachisu. Ijoollee keessis waaqayyo si haa guddisu. Akkasuma mee ijoollee namni ishee jaalattani mee miceeyyoo kana mee koomentii jalatti maal akka jeesin jettan. Mee namumti ishii jibbuun jira rabbii kiyyaa jedhaati waan amantanii jedhaati. Dhugaa waaqayyo namumti ishii jibbuun jira. Ani fakkeenya dubartiin ishii godhe isinoo maal gootume amshir hundumtuu hin darba obboleettii koo waaqayyo si wajjii haa ta'u. Mee du'aa illee naa godhaa jechaa jirta akkuma amantaa keessaniin du'aa godhaa fi kadhannaa godhaa fi dhugaa waaqayyo si wajjii haa ta'u. Waan ati yaadde waaqayyo si haa gootu obboleettii koo dhugaa hedduun ishii jaalladhan dasna jettan yoo namni dharrasu nam bo'aa yoon ishii arge jechuudha. Dhugaa waaqayyo maali hunda dandeessuu dubartiitii ber nama daa'ima guddisee beekutu namaana akkasuma dhalee beekutu namaana. Waaqayyo si wajjii haa ta'u. Amshir hin darba hundumtuu.